Ofillee rakkitanii social miidiyaallee rakkoo jirtan. Isin umaatu addunyaarraa numa rukutamtan, guyyaa tokko numa fuudhatamtanii bar hin deemtan. Kiw rabbi isin godha lafa tanarraa bar. Kiw taata guyyaa tokko ta'a akkanatti social miidiyaa qubatti dhaabde ka qubatti dhaabe famous jettaniin guyyaa namni si dagatu, namni si yaadanne jira. Janaazaa ta'etu namni si yaadatu garii guyyaa namni siif hin boonyee dhufa. Du'a garii samii fi ardii booyaaf, wallahi du'a nama garii gartee hatta kiristaanallee booyaaf, du'a nama garii bineensa gartee bineensillee bira taa'ee booyaaf. Ati maaltu sii booya? Wamaa bakka alayhi sam gartee hin boochu, warra gartee samiilleen siif hin boochu, malaa'ikaallee rahmata siif hin gootu jechuudha. Duuti tee du'a fokkottuu akka hin taane, seenaa fokkottuu, viidiyoo fokkottuu, nama hundisiitu islaama kaa. Wayyo. Ma, what makes Ramadan jedhe tokko namni Islaamaa takka. What makes Ramadan Ramadan jedhe. Ramadaana, baatii Ramadaana, what makes the month of Ramadan Ramadan? Baatii Ramadaana maaltu Ramadaana isii taasise? Maaltu isii taasise? Maaltu isii taasise? Qur'aana Rabbiiti. Zikriidha. Khayriidha. Ibaadaadha. Tawbaadha jedhana. Warra har'a famous kan jijjiiran har'allee leencumaaf taa'etuma halkan guutuu leencuma karatu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Mataa tatub gaafam toobbata? Baatii Ramadaana keessa yoon toobbanne, namni carra baatii Ramadaanaa hin toobbatin harka 80% baatii biraa toobbateettanii yaadina. Baatii sayxaanni keessa hin jirre, rahammanni gartee keessa jiru, kheyriin hundi keessa dachaatu. Social media irratti famousoonni har'an toobatin Ramadaana booda toobateettanii yaadina. Namni har'a social media gallakkisee Quraanatti walitti hin deebiin, juuza tokko hin qara'in, juuza lama hin qara'in, salaata irratti suuraa takka hin qara'in, salaata hunda irratti suuraa takka Quraana hin qara'in, Quraana salaata biraa qaraa'ettanii yaadina. Namni salawaata salaata irra hin tiifatin, sunnaa irra hin tiifatin, ji'a kana keessa hin sadaqatin, ji'a kana keessa Rabbiin kadhatin, istighfaara hin heddummeessin, tawbaa fi dhiifama hin heddummeessin, ija isaa hin tiisin, gurra isaa hin tiisin, namni gartee profile isaa irra hin jijjiirin ji'a biraa jijjiirettanii yaadina. Manaama. Namni viidiyoolee fokkottuu sirbaatii fi arrabsoo kumaatama isarra jirtu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuha. Tawbaa qulqulluu jechuun at-tawbatu arrujuu, garte irraa deebi'u. Waan takka tawbaa jechuun waan takka yoo komentii nama arrabsite komentii dhiisuu jechuuli. Yoo viidiyoo nama arrabsite, yoo sirbite, yoo artistii taate arruma dhaabuudha. Baatii Ramadaana gitaara fanniftee taa'uun tawbaa miti. Aanaa hin shawwaddu, rabbii kee dhiisi, abu maazuu hin shawwaddu. Yaa famous, yaa artistii social media kan Islaama ifin jettu, Muhammadii fi Aishaa Khadijaa ifin jettu, gitaara fannifte yoo gitaara san caccabsitee hin darbin, iddoo san irraa hin fagatin, bu'aa takka soomanni keessiif hin qabu. Soomanni waan hamtuurraa nama dhorka. Ee, ijji keetiin soomanti, qalbiin tee hin soomanti. Soomana waan meeks soomana Ramadaana waan Ramadaana godhu beelaani miskiinaa fi tujjaara wal qixxeesse, beela argisiisee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaafa namni tokko ulaa akkana si dhadhahee waan fedhe uffata fedhe uffatee dhufu. Ee, waan niin beelaa naa kana jedhe, beela Ramadaana guyyaa 29 30 soomantee yaadatta. Hin kadhitaaf jechuu hin beeyta. Ee, beela Ramadaana akkas taate kan waggaa guutuu beelaa jiru akkana akkana beela yaadatta jechuun miskiina karaa biran dabartu jechuudha. Walaw kaana bihim khasaasa, osoo beelti si jiraatte beelawa rakkata ala galu sanati mana galtaa waa kannitaaf jechuudha. Nama bishaan oowwaa dhuguu jira, halkan waa takka hin qabu nyaata. Deemaa laala, miskiina biyya lafaa sana biyya balleessee Oromiyaa guutuu keessa. Balleessee jira wallaahi. Nama qilleensi kallattii hundaan itti yaa'u, manni uraa bineensa ofirraa eegu, ilmoo irraa eegu, mana kanaa kana keessa jiran. Namni jara san hin ilaalin, ati leencuma kee asuma irratti ummatuma kana suufa guyyaa irraa mudawwara tasbii jijjiirratee walumaa gadi deemutti ergama. Sadaqaan bar bakka itti kannamtu qabdi. Zakkaanis bakka itti kannamtu qabdi bar jarana. Walii gallee akkasii kana baatii akkasii san keessa gartee baatii sana keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu fide. Baatii Qur'aana ati keessan qaraane, Qur'aana keessa bu'ees Rabbiin sin jedhe bar maqaa sime, shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan. Baatiin Ramadaanaa beeki dhageessi hin jedhe Rabbiin. Yaa nabiyicha, baatiin Ramadaana tan an Qur'aana irra sitti buuse jedheen bar. Baatii Jibriil keessa buufamu beeki jedheen saahibni kan kee. Baatii kheyriin keessa heddummeeffamu, dacha dachaa namaa taatu. Baatii Rabbiin subhaanahu wakkatti galmee ilma namaa hunda irratti gartee mootummaan galmee gartee baajeta waggaadhaa kan baasu qaba mootummaanu federaalli. Rabbiin keenya azza wa jara ilmaan namaa kan caalamarra jiru kana hunda kaafira wa musliman wa munaafiqan galmee isaanii gartee inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka fiihaa kun gartee halkan mubaaraka halkan kabajaa kana keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim amran min cindinaa innaa kunnaa mursaliin Rabbiin jedhe gartee yeroo kana murteen keessa dabarte gartee halkan gartee nu dura jiru kana keessa Ramadaana dhufu abbumaas hin dhaqqabatu ni dhaqqabataa gaafas rahmaan kiyya murteessa. Ramadaana kana murteesse ramadaana kute ramadaana kana dhaqqabata jedhe maybe fixachuu mala maybe fixachuu malu ramadaana kana maybe ciidan hin dhaqqabaa hin dhaqqabuu hin beeku jedhan. Walii gallee akkasi ni amanaaf hin amanuu ni kafaraaf hin kafaruun dur achi dabarfamteef. Ati maal godhuu deemtaa rabbii kee? Ramadaanni galgaluma kanaatu kiyya ka xumuraati akka nama jedhutu salaanni kiyyaas kanuma jedhiite akkasii itti fufi. Tolchi. Arra galgala kana gartee duutoo isin jedhan namni akka itti qophaa'u salaata isaa akka itti tolchu sujuuda irraa ol ka'a jedhi ka'a. Malii gallee geema qofaa miti akhiraa teessaniif qophaa'u jedhan. Wallaahi laziim. Jarana gaafuma jijjiiramtanii Sheekaa Sharifa balleessise sooshaal miidiyaan balleessise. Ee dubartiif dur booyuu turre takka takkaaf. Dhiira durriyyee wayii jenneeti gartee shiftaa jennee waa booyuu sheekan irraa booyuu jirus heddu. Ustaadoonni gartee gartee sooshaal miidiyaa balleessu jirus heddu. Jirus heddu. Kiristaanni sooshaal miidiyaa balleessu jirus heddu. Heddu. Oromoon tiyyata sooshaal miidiyaa balleessu jirtus heddu. Sooshaal miidiyaa namaatu banee telefoon harka banee namaatu banee harka harka isii kaa'e. Waan bananiif waan banatteef hin beektu akka itti fayyadamtu hin beektu jechuudha. Gariin namuma hordofuu qofa bakka sa'aa isaa tana. Hordofuma bakka umrii isaa. Awalam nu'ammirukum maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkar wa jaa'akum nadhiir. Ee Rabbiin umrii siin kenne ergamaa sitti dhufne dinniina arrii si fidee Rabbiin umrii tan 20 30 15 hanqasi jiraachise kana kanatti fayyada halkanii guyyaa inni warruma follow geewuma jala deeme taap taap warruma follow godhu inni kaan kanuma quraana itti qaraasisu inni kaan ganduma namaa itti arrabsu inni kaan kan waan viidiyoo namaa sheer itti godhu inni kaan gartee akkanumatti gartee bakka hunda keessa akkanumatti deddeema akkanumatti dabarsuu jira waan si harka jiru kun irra guddaa takka jannata si geessu takka jahannama si geessu jawwaallee Telefoonni irraa gartee maasiyaan guddoon jaarraa 21st century jaarraa 21 hundisi qullaa as keessatti waraabda, viidiyoo as keessaa qabda, sagalee as keessaa qabda, komeentii as keessaa qabda, maqaa namaa si balleessa, asi quraana qaraata, waanummaan hundi as keessa kanuma ka gartee si oofee si oofee jahannama takka jannat si geessu jawwaala kana. Jawwaal jahannam janna kana keessa takkaa jannata si geessa takkaa jahannam si geessa waan ati harkaa qabdu kun telefoona asirra kaayyattu kun kanaan nama arrabsita asirra keessee kanaan nama walitti dirta kanaan hamatta addunyaa tana teessee kijiba sheer goota aalama kana dur nama tokko irratti kijibuudhaaf yoon koomenti akka nama tokkotti gartee namimaa kijiba wayii tokko irra uume nama san irraan deemtee waggaa dheertu booda ergaan san aalama kana oluun geessu jechuudha. Arra sekendii takkatti milii sekendii addunyaa tana maqaa nama balleessitaa jechuudha. Kasaara ka qabrii jirullee yaa gaabbii obboloowwan kiyya yaa gaabbii nama quraana hin qaraane amata 20 asirra jiraattanii feemasa jettan quraana hin beekan jedhan faatiyaa hin beekan maal rabbiin kiyya faatiyaa keessatti naan jechu jira maal narraa fadha maal narraa barbaada maal irraa na dhorkaa anoo maal isarraa beekaa hin beeku tahiyyaata jedhu kana hin beeku hiikoo isaa Way khasaara akka kamathalil himaari yaxmilu asfaara attahiyyaata qaraati malee akkuma harree gartee dammaas sukkara irra feetus waa takka hin beektu harreen ba'aan qati irra keessa narra hin kaa'in siin hin jettu narraa irreessis hin jettu nattis dabali hin jettu bar isinis akkasumatti nama Allahu akbar je'eef malee akkamitti takbiirtaa gartee hiraamaa kan akkamittiin takbiirtaa tana jaa'u quba kana moo kana moo kana moo kana moo kana moo kamtu eessa gurra eessa dhufaa asimo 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 akka takka irraa quban qabu numa salaataniif salaata jarana hojii yoo beeyte malee sin qaxxaran salaata yoo hin beeyne hin salaatina salaanni kaa isan kaan waan hamtuu irraa isin hin dhorkine inna salaata kaanat gartee kaanat almu'mina kitaaba mawquutaa jee inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari jedha rabbiin waan fokkottuu ejja zinaa waan gartee ijaa qeebalamne jechuun salaanni kee. Assoomu junna waliigallee soomanni rabbii fi soomanni wantee sii ta'a haraamirraa Azaaba irraa gartee qabrii keessattis wantee gaachena defend si godha akka raayyaa ittisa biyyaa biyya eegutti si tiisa jechuu kallattii hundaan. Warra sana Rabbi subhaanahu wa ta'ala soomanni keenya nu haa godhu. Allahumma ja'alnaa siyaamanaa siyaama saa'imiina. Rabbiin kiyya hin danda'a soomana keenya akka warra gartee soomana qulqulluu gartee akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam soomananii soomana isaa nu haa godhu. Salaata keenyaas kan akka isaa, sadaqaas kan akka isaa nu haa godhu. Barachuu fi kadhachuu keessattis kan akka isaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Rabbiin anaaf isin irraa isaa jijjiiru. Jiruu bareedduu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa jiraachisu. Khayrii irratti warra jiraatu Rahmaan kiyya isin haa taasisu. Ramadaan hanqaafees Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra fixatu Rabbi isin haa taasisu. Yoo hin fixattan jedheen warruma hanqa gartee ibaadaa godhe keessatti Rabbi gartee irraa qeebalu. Innamaa yataqabbalu Allahu minal muttaqiin. Allahumma taqabbal minnaa yaa Rabbii kiyya nurraa qeebali. Sumaan namarraa qeebala warra gartee irra dallante nun taasisin warra irraa qeebalte Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala nu haa taasisu. Allahumma aftah lana abwaab al-khayr. Allahumma aftah lana abwaab as-sa'aada. Allahumma aftah lana abwaab al-janna. Allahumma aftah lana abwaab al-faraj. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala balbala khayrii hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala isiniif haa banu. Allahumma ja'alnaa siyaamanaa siyaama saa'imiin. Allahumma gartee yaa Rabbii kiyya hin dandeessaa man qaama imaanaan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zambi Rabbi nu haa godhu. Man saama gartee nama soomana soomanee gartee wa adraka laylatal qadri yaa Rabbii kiyya laylatal qadri qabatee keessii keessa dhaabbatee isii san arkatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Ramadaana irra soomanu kana gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Allahumma yaa Rabbii nu jijjiiri jannata na'iimitti Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala nuuf haa jijjiiru. Warran dhaqqabatinii addunyaa irraa deemanis yaa Rabbii kiyya of biratti gartee yaani ciidan indaka of biratti iida taasisiif jannata keessatti ni'imaa yaa Rabbii kiyya taasisiif qabri isaanii rawdatu min riyaadil jannaa taasisi. Warra dhukkubaa jiru yaa Rabbii kiyya dhukkuba jala gartee baraari fayyaa isaanii fakkanni soomana hanqaafe kana warra dhaqqabatu yaa Rabbii kiyya taasisi hin dandeessa. Yaa Rabbii kiyya mana hidhaa jirus hidhaa nuu baasi kan imalarra jirus imalarraa Rabbi nu haa galchu dandaarra jirtus gartee ulfa isiidha raafisee fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fayyaa fi imaanaan ilmoo social media irra caffartu tan daangaa tarkaanfattu Rabbiin taasisini. Akkasi Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilmaan gaggaarii warra argatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala taasisu. Warra fuudhaa fi heeruma irraa gartee moloksee ta'e kanas Rabbi isinirraa haa jijjiiru hin danda'a. Ee fuudhaa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam namni fuudhe imaanni isaa gartee nisfii argata jedhani. Warra fuudhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa taasisu. Warra gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala jiruu bareedduu waliin jiraatu Rabbiin kiyya azza wa jalla isin haa taasisu. Rabbi kadhachuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa haa qeebalu. Soomana bultii 8 yookaan 9 10 keessa jiru kan Rabbiin gartee hanqa soomane kan nurraa haa qeebalu. Beelaa fi dheebuu callaa Rabbiin nurraa hin godhin. Dadhabbii qofa dhaabbata keenya kan taraawiitis kan salaata gartee waajibaa fi sunnaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu jalaa hin taasisin Rabbi nurraa haa qeebalu. Waan sadaqattan bishaanirraa timirarraa hanquma nama fursiiftan Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee isiniif haa taasisu of biratti Rabbi isiniif haa katabu. Rabbiin wartee warra harka qalleeyyii warra miskiina yaadatu armallaa yataamaa gartee yaadatu ganda ofii maatii ofii keessaa guutuudhaati Rabbiin gartee nu haa taasisu. Of nyaachisuu nu sadaqa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti maa ax'amta nafsaka gartee sadaqa jedhan wamaa ax'amta awlaadaka ilmaan kan kee nyaachifte sadaqa wamaa ax'amta gartee zawjaka haadha mana keetii abbaa mana keetii nyaachifte illee sadaqa jedhan kaadima keetillee nyaachifte sadaqa jedhani waan nama nyaachiftan hunda sadaqatti rabbi isin haa barreessu. Hatta saree fi bineensuma yoo nyaachifte sadaqaan rabbi subhaanahu wa ta'ala waanuma gartee tiruun isii jiituudhaan waan lubbuu qabaa dhiisi mukuma tokko gartee ashaakiltii dhaabbatu takka yookaan biqilaa yoo bishaan itti dhee sadaqaa si kataba. Waanuma hunda keessa rabbi subhaanahu wa ta'ala riwardii minda sitti godha. Hunda takkaa kheyrii takkaa sharritti mindaa rabbi sitti deebisa. Rabbiin warra kheyrii deebisuu rabbi isin haa godhu. As keessaa namni haajaa hin qabne hin jiru. Hundi haajaa keessan takka takka rabbi isiniif haa furu. Ee ramadaanni kun gartee beelaa fi balaa isinirraa haa jijjiiru. Wallaaluma rabbi isinirraa haa jijjiiru. Ka ilmoo rabbi irraa qabate rabbiin ilmaan gartee wal keessa rabbi isiniif haa kennu. Kan fuudhaaf heerumni jabaate rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiin fuudha keessa isin haa qulqulleessu qaamaa fi qalbii keessa rabbi subhaanahu wa ta'ala tolchu. Arrabni keessan zikrii rabbi irraa gartee kan goggogu rabbi hin taasisin. Ilmii gartee bu'aa qabdu rabbi subhaanahu wa ta'ala naaf isiniifillee rabbi haa kennu. Wa ilman naafi'an gartee wa rizqan xayyiban wa halaalan waasi'a rabbi subhaanahu wa ta'ala isiniif haa godhu. Wa gartee wa tawbatan qabla al-mawti wa raahatan inda al-mawti wa maghfiratan ba'da al-mawti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hunda rabbi subhaanahu wa ta'ala isiniif haa taasisu. Rabbii keenya gartee si kadhanna. Yaa rabbii keenya gartee yoo ati nuun araaramne namni nuun araaramu hin jiru. Fa in lam taghfir lanaa tawaabiina wa yuhibbul mutatahhiriin. Rabbiin isa tawbaa akkaan gartee warra akkaan tawbatu jaalata warra isa rabbi nu haa godhu. Yaa ayyuhal ladiina aamanu yaa warra rabbi nu haa godhu. عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا يا ربي قرتي ربي قرتي نخرج جت ادعوني أستجب لكم جت يا ربي يا وهاونا يا ربي يا هون أساس قد تاجر يا ربي يا قرتي چبوتين تنم نبيكو تهواس نبيكو سوشيال ميديا نبيتو كم ماتين تين فر نبيكو هند إسيئتهم بيتهن أرجتا يا ربي يا هند سيعلم السر وأخفى يا ربي يا kiyya nu dabri yaa rabbii kiyya hin dandeessa kan fagoo jirus gartee kan bultiin addaa fagoo fagoo jirus walitti rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa fidu kan haadhaa fi abbaan duraa duutees rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata haa godhu kan akkoon duraa duutees kan akaakoon duraa du'es kan haati manaa duraa duutees kan abbaan manaa duraa du'es kan ilmoon duraa duutees kan obboleessin obboleettiin duraa duutees kan gartee hiriyyaan gartee irraa du'es gartee kan jaalalleen kan ollaa isaa irraa du'e hunda namni namni irraa hin du'in hin jiru allahumma ighfir lahum warhamhum wa hedduu kan bakka ciisu aadaa jiru hedduu yaa rabbii kiyya warra qormaata goote rabbi nun taasisin yoo qormaata waan sanirra dhukkuba irratti nu warra irratti obsu yaa rabbi nu godhi ajaban li amril mu'min jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam haalli nama mu'minaa kun nama dinqisiisa nama ajaa'ibsiisa jedhan gartee yoo gartee balaan takka itti dhufte gartee gartee rabbi irraa hiikee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedha rabbumarraa na dhufte gahuma isaatti deebina jedhee fudhata yoo kheyriin takka isa tuyxe gartee shakara rabbiif galata galcha alhamdulillah rabbiin naa kenne gartee san irratti shukrii godha kun gartee mu'minaaf malee hin taane jedhan walaysa zaalika illaa lil mu'mini jedhan yaa rabbi mu'mintoota akkasii nu godhi yaa rabbi kiyya warra obboleessa isaa gartee jaallatu akka lubbuu ofiitti jaallatu rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu innamal mu'minuuna ikhwaanu jedhe kutaa adda addaa irraa dhufnus islaamummaa takka walii qabna bifaa fi loqodaan adda taanus addunyaa tanarra gartee hundinuu namni muslimaa kan jiru gartee 2 billion waan jiru rabbi beeka adada si rabbi beeka innamal mu'minuuna ikhwaanu jedhe guyyaa qiyaamaallee rabbi subhaanahu wa ta'ala al-akhillaa'u yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun ilal muttaqiin jedhe ee warra rabbiin sodaatu mu'mintoota malee hundi xilaata waliiti jara keenya warra rabbi jechaa wal jaalate funyoo laa ilaaha illallah irra jiraate callaatu guyyaa sanillee milkaawa malee guyyaa san walirraa baqata namni gartee nama laa ilaaha illallah malee jannata keessattillee ikhwaanan alaa sururin mutaqaabiliin Obbolowwan gartee walii gara gaggaloo ta'e jannata keessa ciqilfatee gartee majlisa rabbiin qopheesse san gartee masalul jannati allatii wu'ida almuttaquun warra rabbi sodaateef qopheessan keessa qananiya gartee waan addunyaa irra dabarsee waliin qananiya waan sooshaal miidiyaa irra dabarsee san irraa haasawa rakkina addunyaa kanarraa haasawa soomana irraa haasawa salaataa fi hajjii fi gartee siyaama hunda irraa haasawa cinqii isii tana hunda rabbi irraa gartee irraa isaan baraare gartee azaaba jala rabbi isaan baraare sanirraa gartee akkasitti rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee achi keessatti haasaa of teenya warra akkasii nu haa godhu rabbi subhaanahu wa ta'ala sheekh Adamis dhufanii gama isaa isin dabarsee gurbaan shaadaa dhufe gara shaadaa deemna amiin amiin rabbi nurraa qeebalu sheekh Adam assalaamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ. Bagaas geenya ammas alhamdulillah. آمين يا رب يا الله، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Bada. وما دب دعاء يقول عن اللين دعاء تنسى دعاء Akkas. ولا دعوة ولك Dabalaa dabalaa. قبدنيت ما شاء الله تبارك الله إجا ولك قبدنيت كانت إسنين ما شاء Peente الله عليكم الله والله ifaa wayii natti ifaa tolche hin dadhabe. isin ayyu akkasitti an hambifne nasiha Abshira. caammaa jedhan fayyadani warri wa'adii kun yeroo Amiin. yeroo ma huwa mawduucuka jedhani mawduucni keessan kaadhaa kun nasihatun caamma jedhama. Akka. Kanaafuu rabbi isin irraa haa jaalatu jazaa khayri rabbi Amiin isiniif haa amiin. deebi'u. Amiin amiin. Isin sooma qabdanii soomaan du'aa'ii nuu gootanii hin argana da'watu saa'imi laa turad thalaathatu laa turaddu da'waatuhum Raddu du'a. wa minhum as-saa'im. Saa'im. Idan wanni isin amma nuu godhatan tun Maqbuulatun insha Allahu ta'ala. Nulleen amma amma furree kun magriba salaannee as deebine. Saniifuu karaamaa gama gadii fi olii walitti finneeti. Jidduu kanatti Rabbi irraa qeebaltii eegganna. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillah. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi.